Miyyoon tun maallaqa hin barbaadu. Akkasii itti fufaame. Aboo Haa uummanni. Rashida maallaqa namaa ammaa nyaatta qoy. Hamza. Du'aadha teetiitii fi ilma sharmuuxaa na wajjin haasa'inati. Arraba akkanaa dhiisa Waan guddaa arrabsita miti. maaliif? Haasa'ingaa waan hin beekne. Si awwa Rashida Maal akka abbaa barbaadu. isaa. Waan arrabsitu dullatti yaabbalee isa maalumaan Awwa Rashida akka barbaadu. Haadha teetiif intala haadha teetiif qorooroo asirra si kaayisaniif himta. Abo Rashiidaan kan si kabaju hin se'in yoo ati baaqqatte siif laayiti. Si awwa Rashida wallah wallah. Abo Rashiidaan si kabaju hin se'in yoo ati kabajaan qabaanne quba keessa hedduu si keessa. Salaam. Lash maaliif si godhan? Si nyaate maallaqa maaliif si godhan? Aboo nama yoo nyaate isii namni nyaate laalu hedduun isaan gubatin kanas si hima. Okay, amma Hamza kana booda please akkan dubbanne ishii. Murti guutuu akkan dubbanne Abu Rashidaatis akkan dubbanne. An dhugaa jirtu waan Murti guutuu maal jee dubbata? Maqaa Waan kee jee maal jee dubbata. kaasuu danda'a? Okay, atis hin dubbatin dhiisi amma waan jirtuun uummata adda baasa. Bakka ta'e ati. Uummanni ati itti kijibu jirtu waan Uummata quban itti kijibu qabne jiru waan haasa'in argate fidi. qabu. Dhaggeeffadhu ati Sagalee tiyya tanaan isitti dawwale waan isaan natti ergan kijibaan asirra teessee haasa'in. Tekstiin qaba. Afaan kee hin baniin. Nin qaba Anamma kijiba tekstii. anamma karam ittiin dubbadha ammaati. Mana keessa Ati seenee wanni nama haasa'e galte dhugaa Abo namatti hima. Rashiidaan barbaaddeeti jettennaa barbaadanii Ooy natti dhuftee naan jette ishiin naan jee bas kalaas ishii nan fida eeggadhu san galgala wayii. Isuma san fidi amma abbaattu murteessaa Yaa, bar biroo. natti dhuftee mana Abo kiyya Rashiidaan dhufti laalisiin mana kiyyatti mana keessatti maaliif dhufte? akkan akkasi gaa Akkamme akkasi dhufti moonitara siifin kan nama mana kiyya dhufti. Mana Ayyaa. keessatti maaliif dhufte ree dhugaa haasawaa nama mana lakkaa'u jaan. Ayi wala baloo. Eh? Walitti haasaa isin. Abo Rashiidaan maallaqa nyaatee jaati haasaa hawaasa maallaqa isii kanne san asirratti as baafna. Abo Rashiidaan Hawaasa isiidhaaf qarshii takka kana laala anas hima qarshii takka namni kanneef Tureezaa meekkum takka kanneef namni biraa niira lama Faaxumaa Sheekaa Adaadaan isii qarshii takka hin kannineef. Namni sitti sirra achirra Asumatti haasa'u ree mana kee maa dhayita asumatti Boosa haasa'e. kan kee qabi. Bakka siyyu mana kiyyatti ba nagee. Qoy akkamii amaanaa namaa nyaatta maallaqa namaa maa nyaatta? Amma ifitti ragaa ba'uu itti ilaali mana kiyya malee hin ta'u. Aboo deeme norraachi. Ragaa ifitti baate Hamza. Wallahi haram Hamza. haram aleek. Hamza. Abu Rashid haram Please. maallaqa namaa nyaachuun haram ibsa. Hamza Wanni hudduu kanaan taate. haadha haadhateetii kan nyaattu ni beekta ilma sharmuuxaa. Asirra teessee afaan bantuuf. Anaa fi Aboo miqaasoy. Hamza rabbi sun soomana addeema rabbi sun Hamza. soomana walitti hin gubaalina. Ati Awwa dheengadda dullatti bana eenyu viidiyoo afaan maallaqa afaan keessa nyaatte. dheerarraa dhorka. Dheengadda maallaqa Eenyu nyaatte na- jennaan gubattee balbalteeti iyyite. Ani maallaqa namaa hin nyaadhu. Maallaqni illee na biratti hin bu'u. Dhugumaan arrabsitan Hawaasa isin adda arrabse. baasaa dubbii jirtu. Naan Yoo falmaa dubbachuu hin irraa qabaatte. dandeessu. Na dhagayan Hamzaan Tayyib, Hamzaan na wajji dubbachuu hin Tayyib danda'u. tayyib maana Uummata dhugaa barbaaddanii dhugaa bakka jirtu isinitti hima dhaggeeffadhu. Abu Rashiidanis mana ishiitti fidattee namni ishiin afaan qabdee hin dubbatin akkatti naase. Ati moonitara qabaa. Qoy fedhaa Ati qabaadhu biraa moonitara manaa Qoy qoy qabaadhu. qoy. Qoy, Maaliif hin qabaan? Naafisii miti dubbiin naafisii miti. Siif ishiidha. Siif ishiin asirra Oo dhuftee fidi dhugaa jaasoo. fidi isii fidi isii dhaqee jettuun qurxii nama nyaachistuu fi maallaqa dhiira Waa'ee nyaachistu sanii nan galchu dhaabii waa'ee jee. saniiti miti. Waa'ee Bakka shut up waa'ee gaa keessan haase. rakkoo isin dudduutti uumamtee Haase tanaasee haase haase haase. Wal Jara keenya. feeddaguu yoo taate ibsa akka gaarii walii baana. Inni laal nama miidiyaa tanarraa habba takka sodaatuu miti. Nama kijiba takka fudhatuu miti. Silaan fudhadhe gaafa shamshaddiiniin liqimsaan. Habba takka kijibaan namni takka namoo hin danda'u. Waaniin irraa dubbadhu takka Dhugaa takkatti nuti moo hin danda'u dhugaa fidateetu nan beekan san. Nuti dubbanneetu Maali? Dhugaa hoo fidatan akkas immoo nan beekan san. Dhiisi. Cuba dhugaanuu Maal moo hin jechuun? danda'anii bar cubbuudhaati. Ati cubbuudhaa bar. Nama Aboo cubbuu qalichaa dhugaanuu moo ani. qalichaa kabaji immoo rabbii sun sodaatu. Ibsaa mana Ani hamtee kana irraa kan dhaan jee muka namaan hudduu jee nuun dhiiban jeen kana jaalati nutti mirga Awwa dubbachuu ibsa qabna. nan arrabsina moo booda dullattiin tun nurraa dhorka gaa mana Bakka kee jira mana adiin seenaa. seenaa. Haadhateetiif imtaan siin jee haadhatee dullatti Aboo qororoo ummaa asirratti tiyya kee aboo dhorka afaanii cabsana eenyani. Warra gadaa warra Haadhatee gadaa. dullatti as keessaa Walirraa fudhadhaa, Hamza, baastee walirraa agarsiisuun taane saniif himta anaa miti. Fudhadhu. Haadhateeti qororoodha. Ani dulluma Ummaa kiyya tiyya nurra waan leenii jannataa ta'e bar udu'aan eekka ta'e tana seete. Haadhateetiitu qororoo kadhataa kararra si dhaabdeeti. Ani ilmaan kiyya Amma kararratti ati agarte. amma ati ilaal to'achuu qabda. Haadhateetiitu sharmuuxittii teessuun ni beekta haadhatee gumnittii. Haadhatee gumnittii san ni beekta. Ummaa tiyya Haadhatee nurra leenii gumnittii. dhageeffadhu ati. Haadhatee gumnittii san ni beekta. Haadhatee gumnitti Uummanni kararra si hordoftoonni dhaabbattu miidiyaa kana gubbaa jiran hundi ni beekan. Dura haadhatee leenii kadhattuu jannataati. san ni beekame. Haadha Orooroo teessu ni rasuulotaati beekame. ummaan tiyya haadha Haadhatee rasuultoota. salamtuu san haadhatee salamtuu saniif hin ta'a. Sharmuxittii si dhalte san. Gumnitti bakka adda addaati si fidde san. Isiidhaaf himta. Zinummaa keetii fi asirra teessee nama guddaa dheechaa afaan kee banta qorooroo. Ilma zinaa. An kabajaa takka isiniif hin qabu. Kayif kabajani kabajama kayif hin kabajne gaggoomfifama laa. Mukatu huddusi seenaatillee. Salama. An kanin si hojii taphadhu hin se'in. Diqaalaa. Fattaalummaa keessan laal bakka bartan geessitan. Habba takkaanaaf maaliif viidiyoo san kaasa inni? Maa kaasa viidiyoo san? Dallaalummaa Ati biraa maa yoon nyaatta maallaqa barbaadin namaa maa maa kaasa? nyaatta ati haraam hin beektu ati. Haadhatee saltaan siin jaa haadhatee salamtuu saniif hin ta'a. Siin sala oo sumaa dullattii tanaan salatta saphii arrii Diqaalaa tana. diqaalaa afaan qorooroo saree. Sumaa saphii arrii tanaan ol qabee itti darba akka mandala waa wadalaarree kanaan qaba dhubbuk. Arrii adii taatus hin dhiisu. Sumaan sala guyyaa takka naafisii koo Itoophiyaan immoo dhufte. Ulamaa fi jaa Ramzaan kun. Wayyaa rabbi garaa na dhukkube akka waan ta'aniira. Nama guddaa maa maraachita rabbi sodaadhaati. Osoo dha'uu dhiiga Guddaa maa dhagaa arrabsitaa wallahi qabri Maa maraachita isiitu adaba hin qabne haa. Dhagaye. Osoon akkana dha'uu yoo nan dhiiga irraa yaafne akka dubrummaa Hamza. nama dubbatti tana. Yaa Hamzaa dhisi yaa bo dhisi nama. Duuba maal arrabsite maal godhan warda maal godhan arrabsite dhangaan kabaja garte. Dhiisi khalaas. Maaltu maal ta'e sii bar TikTok kanarraa isin nan badee. Ambar amma isumaan arrabsu jira malee haadha silleen tu'in argu Laal isumaan arrabsu. TikTok irraa baduu miti. Binaa dhorkuu ibsaa hunoo wardaan baga dhufte ragaadhaaf. Dooraala hidhaa mana keessaa akka gabbaastee kanas namaa fidettee nu Ay gorsan nam turre. nam tokkootu dooraala kun meeqa kana kannee erganii namni Unoo meeqa hunoo warra ragaan ijoollee jaalibsa unoo baddeessaa ibsaa. tana hundaa'u Yaa ibsaa baguma ragaan dhufte. Waan taate dhugaan ijaan garte. Ha ummaa Ee tiyya rabbi na wallahi dhorku. billahi dhugaan isaan arkee. Wallaahi wallaahi. Maal ree Nuti rabshaan. hundi gammannee aslan guyyaa san gammannee yaa Unoo borashiidha wardaan taarifa baga jiraatte. galee Ana deegannee. unoo dubbii haqaa tanarratti wardaa dubbise baatii meeqa takkaa waliin dubbisne wallaahi ummaa tiyya rabbi na dhorku. Maallaqa Mee dooraala wallala kuma qabna 20 naaf ta'u himte hidhaa akkana guutuun. gaffiddee kun 15,000 abaluu fide kana abaluu fidettee garsiisaan turre. Hunoo uummanni Garsiisaa komantii jala turtee jiru haa maallaqa barreessu. nutuu gammannee gaa toora miliyoona meeqaa kana jennee isaa Qarshii turree 1000 qofaa wali qabamee jettee amma dhuftee wardaa. Doolaara 1000 moo? Ee unoo akkas jettee hin deemne ibsaam. Yaa akkas jettee. Waan addaati. Ani gaama an gaaf sanis nan dideen agarree hin jaan agarree garuu waardaa yoo ati agartesi hin beeku. Ani Yoo gaa garuu gaa gaafsan mana murtee guutuu kootu jedhanii na yaamanii keessaanis dawwalanii na yaamaniitiin dhaqee mana murtee guutuu dhufee namni tokko doolaara 5000 kakannee jira. Namni maal tokko. Wallaahi jetii yaan argite waardaa. Wallahi billahi jetii yaan argee. Duuba akkamitti nama Dooraala biraa arge deebi'ee. gaa dooraalli sun kan isiiti moo kan namaati moo rabbi haa beeku garuu arke dooraala akkatti isiin ol qabdu arkeen. Duuba akkamitti deebitee har'aan tana qarshii 1000 malee nagarree. Oo an kan hin beeku wallaahi. Gaa dhugaa jirtu ishiitu beekaa garuu immoo harkuu harkeetiin jira maallaqaan. Maallaqaa ta isiin afaan isiinitu nam tokko qofti dooraala 5000 kannee kuma kan dooraala Yaa walitti 8,000 himaa kanne turan. dooraala 500 kannan dooraala Amma sana 800 kannan affanuudhaaf jechaan dubbiin tun uumaa hundi turte. arraba kiyyaa fi wanni kun hundi sana affanuufi beeka. Arraba maaltu Namitiin dubbise? akka nama ashiisha arsumaa godhatti. Maali haadha akkamitti arrabsite asirra teessee haadha Hamzaadha.